Jaalala dhugaami ooftu kan wajjin abuukanne. Hin sodaatin saba koo, hin sodaatin akka yuuseen nama nyaatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee kan jirtan nagaa fayyaa isinin jecha alhamdulillah rabbil alamin annaga kooti hundi keessanuu baga jiraattan isinin jecha alhamdulillah annaga kooti. Oromoo kee hundi keessanuu baga jiraattan akkuma isin ta'anii laayikii godha sheer godha jechuudha. Namni sheer dandeessan kan laayikii inni immoo laayikii maan akkasuma sheer yaa waliif godha jechuun. Garuu laayikiin na gargaara laayikii godhaadha. Kanaafuu hundi keessanuu har'a maal qabadhee dhufee viidiyoo gaggabaabaa laakiin immoo an biyya galee ture ta'an dura Oromiyaa galee ture akkuma ani beektan hundi keessanuu jechuudha. Oromiyaa hanga galee kana dhugaa dubbachuuf ani viidiyoo takka hin marre maaliif akka waan hojiin hojjennee yookaan immoo akka waan baadiyyaa keessa hin baanetti of ilaaluu osoo hin taane takkaayyuu viidiyoo hin marre. Galee jennaanis hojii sanuma hojjedha noormaalii garuu viidiyoo maruu dhabuu kiyyaaf balleessaa ni qaba. Maaliifuu waa baay'ee akkan hojjedhe ni beekaa garuu viidiyoo hin marre hin kijibu. Viidiyoo muraasa isinii kan isinii gadhiisa jechuu kan maree. Mi hin qaba viidiyoo gemmaa shanumaan qaba kan viidiyoo tolcheessu wantoota maaliif baadiyyaadhaanii katamaa miti katamaas miti baadiyyaas miti giddu galeessa laakiin immoo baadiyyaadha jedhee fudhadha maaliifuu katamaa keessaa miti katamaa jechuun fakkeenya akka Adaamaa Finfinnee isa kana kana baadiyyaa keessa waa baay'ee jira oomuun jiru osoo hin taane laakiin immoo wanta kaalee gadi isin hin dhiisne homaa hin dalegne osoo hin taane hangaan Oromiyaa galee waa baay'ee dalagee maatiis gargaaraa ture ji'a tokko guutuu taa'ee. Ji'a tokko kana keessatti akka waan hojjennetti viidiyoo takka hin marre dhugaa dubbachuu fi maaliifuu namoonni keenya waa'ee viidiyoo kanarraa hin beekan. Ani kophaa kiyya maruu immoo ni ulfaata. Maaliif namni nama ofirraa qabate malee hin danda'amu. Laakiin immoo ani maatii akkan gargaaretti osoo hin taane malee gargaarutti ture wanta ani tun hojjetiin hin jiru. Alhamdulillah maaliifuu wanta baay'ee hojjechaa ture buddeenas tolchee qees haaree wanta ani hin goone inumaa hin jiru yoo niin jedhee laakiin iraftiif galee iraftii sanarratti yommuu hojjechaa ture waan hawwii qabu wantoota adda addaa hojjechaa ture osoo hin taane garuu waan takkaallee viidiyoo maree hin beeku. Laakiin mee viidiyoo gimmaasha niin qabaa gadi isin dhiisaa. Sanii yoo ijoollee maal naan jedhan isin fakkaatee gannoo biddeen tolchitee beektu namoota naan jedhu jira. Namni biyya ambaa bahee akka waan kinoo malkee yoo qayyarannee isaanitti deebinu wanta homaa hojjennee hin beeknu isaanitti fakkaata. Laakiin nuti malkii kan hojjechiru ho'a biyya ambaati malee yookiin immoo waa hojjechuu wallaaleeti miti yookiin immoo waan takka hojjechuu hin beekne miti. Fakkeenya yoo ka fudhatan ta'e mashaa Allah. Umma kaan asirraa fakkeenya fudhee ana akkuma isii baadiyyaadha hojjechaa ture illee jechuun alhamdulillah. Garuu immoo ani viidiyoo hin marre akkaan isii sanitti osoo isinii maree wanta baay'ee sanan daran hojjechaa ture jechuudha. Garuu hin marre mashaa Allah umma kaanos viidiyoo addaan maraa jirti jechuudha. Kanaafuu umma kaanos viidiyoo addaan nu maraa jirti. Ani baay'ee itti bu'aara viidiyoo isii maaliif garuu immoo osoon akka isii sanitti viidiyoo maree jiraadhe seenaa osoo hin taane seenaan bahu ammallee deemuun ni dha waan ta'eef kara biyya kiyyaa of duraafis ammallee qophiirraan jira. Maaliifuu waan galeellee muluma galuu edaa akkuma duraan jedhe sanitti inshaallah isinis du'aanaaf godha. Wanti keessanuu akka kara biyya keessanii niyyaa fuuldura godhattan biyya ambaa homaa namaa hin gootu liqqiidha namuu dalagachuuf itti dhufe malee biyya ambaa zalalamiitii ta'uufi miti. Laakiin immoo inshaallah rabbi illee nagaa nu habaasu buusu uummata keenya kanneen nurraa akka malee itti dhumaa jiru kanallee baay'ee irraa nama gaddisiisa laakiin immoo homaa gochuu hin dandeenyu. Kanas uummata keenya rabbuma kadhachaa wanti rabbi yoo kadhattan malee homaa wanni dhuftu takka illee hin jirtu wanti nuuf hin dhuftu takka illee hin jirtu laakiin immoo inshaallah durallee karaa biyya kiyyaa deemuun hidha. Deemsa deemu kana qaxxitaa mulumaan asiis fixadhee fuultakee jaraan mari'adha jechuu kiyyaa miti maaliif ati waan niyyattisan jaraan mari'adha jechuu kiyyaa miti maaliif jara kana immoo hin beektan hundi keessanuu qoxitaa sirraa galuudha jechuun gonkumaa hin qabdu xiniqqaaqee of godha warroonni akkana kanallee akka jiraatan ta'e maaliif muluu galan jettuuni waan fudhattee biruma deemte achumaan haftaa dubbiin tan mala inni maaliif ree uummanni tuni sharrii namatti yaaddee waan ta'eefu uummanni har'a toltii sii toltii akka maleetti si jaalatu kun namatti qayyarama muluu galuu heda namni jedheen ijoollee baay'ee miidhamaantu jira dhumaa irratti jechuudha maaliifuu. Hedduu nama miidhan dalagaanis ta'ee waan adda addaanis ta'ee hamilee nama cabsuu fedhii qabanii. Garuu immoo ani isinumaan jechaa jira malee isaanii muluu gala jechuun itti hin jiru. Laakiin immoo fuluma ifaan dalagadhee waan dalagadhee waan qabadhee biraa deemuu fi yookiin hiqaa qabadhaa kotota qabadha jechuu kiyyaa miti. Inshaallah waa yaada rabbi naaf haa guutu. Isinis du'aa irratti naaf galatu. Viidiyoo gaggabaabsee isiniifin agarsiisa jechuu. Biddeen tolcha moo hin tolchu? Maaliif hin tolchine? Waan hin tolchine isiniif fakkaatu ta'uu danda'a. Laakiin immoo ani ni hojjedha. Galeennaan illee homaa wanti dhiise takka illee hin jirtu. Alhamdulillah rabbil alamin biddees tolchaa ture. Yaa wanti hin goone hin jiru gonkumaa namni biyya ofii galee waa hin goone mana hin xaragu maarreen ta'u akkas hin ta'u gibbiin xaragu jechuun hin danda'amu. Likiidha dalagaan biyya ambaa kunii fi ka biyya keenyaa garaagarummaa akka qabu hundi keenyaa ni beekna. Laakiin sanis warra baadiyyaatti fi warra katamaatti garaagarummaa guddaa qaba. Viidiyoo isin agarsiisa. Namni tokko tokko malkee jijjiiranii yoo gallu akka waan homaan beeknii akka waan kennu sirriidha. Ibidda baay'ee hin dandeenyu kana dhugaa dubbachuuf ibiddi baay'ee yooma san bifa keenya qayyaraa yoo galte illee ati jiru kan kee mijeeffattee kara katamaa galtee maatii kan kee hima maatii kan keetti dhadhaquu hin dandeessu. Laakiin immoo dhugaa warri biyya ammaa hojjetu kun osoo kara katamaatitti ol siqeelee hin jibbu'anii maaliif hojjaa jettan ta'e sababni ani kana dubbadheef qaba. Jireenya as keessaa jiraattee galtee baadiyyaa jiraadhaa yoo jette baay'ee ulfaata. Baay'ee baay'ee xiqqaa yoo miti ulfina guddaa ulfaata waan ta'eefu. Laakiin inshaallah of dura rabbiin jedhee katamummattiin hafaan akka yaada kiyyaatti kuni malee rabbi yaada muraada kunaaf haa guutuu hundi keessanuu warri yaada gurguddaa qabdanii warri yaada burqisiisaa qabdanii yaada wantoota hojii isin hojjetan wajjin rabbi wal bira isin haa adeemsisu isiniin jecha. Anaafillee du'aayii godhaa hundi keessanuu maaliif du'aayii yoo waliif goone du'aayiin qeebalamtuudha waan taateef akkuma wal beektanii niyya nama viidiyoo walii daawwata maleedha qaamaan wal beekuu baannullee viidiyoo walii daawwachaa du'aayii yoo walii goone inshaallah baay'ee mijaa'aadha. Inshaallah anaafis du'aayii godhaa isiniifillee du'aayiin godhaa. Yaada muraada keessaa rabbi isiniif haa guutu jecha viidiyoo isin agarsiisaa viidiyoon daawwattanii ani hojjechaa ture garuu viidiyoo takkaa hin marre hin kijibu. Namni keenya viidiyoo ni sodaata bilbila osoo bantee yoo namni si bira hin jiraanne waa'ee viidiyoo waraabbii kanarratti ni ulfaata garuu homaa gochuu hin dandeenye. Kana fakkaatan isiniin jedha turtii gaarii viidiyoo kiyya waliin viidiyoo isin agarsiisa. Salaamu alaikum turtii gaarii.